Ajajaa olaanaa ABO Jaal Marroo Dirribaa itti nuu dhiyaadhu fayyaa ta'e ulfaadhu galatoon. Ayyee fayyaa ta'e jaala kiyyaa ulfaadhu atis ajajoota qondaalota akkasumas gooticha miseensota waraana bilisummaa Oromoo uummata Oromoo kan alas kan keessaas qophii kanarras ta'ee qophii kanaan alatti jirtanii baga Amajjii 1 guyyaa waraana bilisummaa Oromoo akkasumas bara haaraa 2026 geessanii baga waliinuu geenyee niin jedha. Egaa carraan akkaataa kanaanii jaarmiyaa keenya waliin uummata keenya kan nu mararfatu, nu deeggaru, nuuf dhukkubsatuuf nuuf anaannatu akkasittiin waraana waliin iddoo tokkotti sagalee akkasii qooddannee waliin ayyaana kanarratti argamuun carraa ulfaadhaa fayyaa ta'a. Haasaa dheeraa guddaan qabu ani. Jaallanii gariis akkasuma jiru. Sagantaa bal'aa immoo itti aansitanii qabdu jaalli gaamma akkasuma akeeku jira waan ta'eef yeroo keessan dheeraa isinirraa hin fudhadhu jechuudha. Ani haasaa baay'ee gabaabduu tokkon jechuu barbaada. Haasaan gabaabduun ani jedhu barri kun barri 2026 har'a itti seenne bara milkiiti, bara injifannooti, bara itti waan galaafataa turre ol kaataa turre guduunfinuu jedheetaniin abdadha. Waraanni bilisummaa Oromoo dirreerra jirus kanuma abdata. Abdachuu qofaa miti, kanaafis hojjeta, kanaafis hojjechaa turre, fuuldurattis kanadha hojjennaa jechuudha. Mootummaan kun beekama. Mootummaa miti humna bu'aa irratti wal ijaaree saamicha hamaa gaggeessee meeshaa akkasumas instituushinii biyyicha keessa jiru itti dhimma bahee uummatatti cancala godhee saamichaan jiraataa jiru. Baay'ee burkutaa haa dhufu, burkuteessuu keessatti immoo dhiiga lafee fi lubbuu itti gabbaraa turuun keenya waan yaadatamu sanatti guduunfaa gochuufidha deemna. Kanaaf barri 2026 kun bara milkiiti, bara injifannooti. Akkasitti saganteeffannee hojjechuu jirra. Eebbi keessanis mana keessaa nu eebbisaa turtanii haphee ta'ee nutti haa qabatu, nu haa milkeessu jechuun barbaada. Kanarrattidha hojjenna. Kanaa ol wanni nuti jennu, wanni nuti odeessinu hin jiru. Ammoo itti dabalataa jaarmiyaa tokkicha dhaqabna. Biyya alaatti jaarmiyaa ABO WBO kunoo kan mana kana keessa waliin jirruu fi akkasumas gariillee carraa mana kana keessa seenanii waliin hirmaachuu hin dandeenye jaarmiyaa kana jalatti masakamanii seeraaf heera isaatiin tarkaanfatanii hojii hojjechuu jiranii kana jaarmiyaa tokkicha kana beekna. Jaarmiyuma kanatu ititee jaarmiyuma kanatu waan jiru hundumaa hojjechuu jira. ABO'n dhaaba kana kan kanaan alaa wanni nuti beeknu hin jiru. Namni ergannes hin jiru. Namni bakka buufannes hin jiru. Akkitti deemuu barbaannu akka kana kunoo. Akka kanatti deemuu barbaannaa, namni akkanatti deemuu keenya sirrii gara rarraga bilisummaatti nu geessaa. Kanaafiyyuu jaarmiyaa kana jala masakamnee isin waliin tarkaanfanna jedhu balballi keenya banaa. Kan kanarraa hafe jaarmiyaa kana qeequu dandeessu warri kanaan dhalaa jechuu nu warra waliin jirru miti jaallan. Namni jaarmiyaa kana qeequu danda'a, waan barbaade ittiin jechuu danda'a. Garuu maqaa jaarmiyaa kanaa dhahatee qircaatiin dirree irratti miseensota qondaalotaa fi ajajoota quunname istireesii of biraa qabu sana summii gara dirreetti geejjibsiifachuun hin danda'amu. Duraan ni ture dhugaa. Qabsoo keenyatu bara dheeraa akka bartee wayii akkasittiin balballisaa waa hundaaf banaa ta'eetu akka farda cancala hin qabnee keessa gulufamaa ture. Kanaafuu ABO'nis guddachuu dadhabee qabsoo Oromoo gitus guddisee waraana sabaaf malus guddisee kumaatama kumaatama innaan siin jedhu 1000 2000 miti kuma kurnoota jechuudha. Guutuu Oromiyaa keessatti inuma quba qabdu waan ta'eef waggaa 5-6 keessatti kana ijaarre oduu miti, arraba miti, afaan miti jechuudha. Gochaan lafarratti qabatamaa sana jechuudha. Kanaaf iyyuu akka feetee sana dhaballeessuu barbaanne. Lafatti mucucaanne dhabeekna. Iddootti kufne qofaa miti. Si'a kufne yookaan marra irra naannofnee kufne miti. Bakka itti mucucaanne sana beekna waan ta'eef lafa mucucaa sana balleessuu jirra jechuudha. Kana gochuuf immoo hanga sadarkaa ofii keenyaayyuu walitti garagallee dhiiga wal dhangalaasuu keenyarra. Boorahe malee hin calalu waan ta'eef. Akkasittiin walitti bu'uu sodaatee gandaan wal qoodee, kutaan wal qoodee, amantiin wal qoodee saba tokkicha kana hiree kumaatama waliin qabu wanti adda isa baasu tokkoyyuu hin jirre. Saba sirna yoo jettee sirna gadaa himatu, saba biyya yoo jette biyya Oromiyaa qabu, saba akka sabaatti immoo Oromoo ta'e, saba immoo afaan guddaa afaan Oromoo dubbatu, saba immoo hireen itti jallattee gabrummaa jala jiru, bilisummaaf immoo qabsoorra jiru, saba kana akkaataa kanaanii bu'aa namootaatiin qoqqoodamee akka inni cancala gabrummaa jalatti bara baraan jiraatu gochuu keessatti qabsoon iyyuu deebi'ee qabsoo sana saba keessaa gabrummaa keessaa baasuu dhiisee walirra qabsaa'uun suni walitti bu'uu, wal sodaachuu, wayi wayi xuriitii wal tuttuqee kan isa tokko yoo cuummaan ija kee jira jette kan kee immoo bocoocoo kan biraa ta'ee quba walitti qabuu waan baay'atuufi. Fedhii sadoo sabaa dursuu caalaa fedhii dhuunfaa fi sadoo dhuunfaa dursuurraa iccitii dhuunfaa fi dhoksaa walii wal beekuurraati malaasee miciliqsee walitti dubbachuu warra hin dandeenye ta'eetu qabsoon kun akka barteetiin namni akkuma barbaade keessa garmaamaa jiraate sana balleessinee jechuudha. Gabaabaa dubbi. Sana balleessinee qabsoo naamusaa fi sansaakkaa qabuu fi jaarmiyaa tokko jalatti masakamee adeemu iccitii dhokataa homaa tokko iyyuu hin qabne, iccitiin dhokataan tokko iyyuu hin jirre, saba keenyaaf qofa bu'aa fi sadoo saba keenyaaf qofa dhiigni keenya dhangala'u waan ta'eef waan tokkotti qaanofnu waan hin jirreef malaasnee buruqsinee xannachicha kunnee ganneetu jaarmiyaa kana tolfanne jechuudha. Jaarmiyaa kanaan alatti wanni deemu hundumti isaa inni diina jaarmiyaa kanaati, diina qabsoo bilisummaa Oromooti. Diina inni kaa warra qabsoo keenya kolaasee har'a barcuma aangoo siyaasaa biyyittii qabatee qabsoo gara dabarse sanarra irraa addatti hin ilaallu warra kanaa jechuudha. Diina inni kaa keenya iyyuu wayya. Maaliif kanaan durallee dubbadheera, bofa dhakaa jalaa, bofa afaa jalaa jedhe, bofa dhakaa jalaa fagootti argita. Yoo onnee godhatte ulee cabsitee ajjeesta. Yoo sodaatte immoo irraa gortee dabartaa jechuudha. Bofti afaa jalaa garuu hin argitullee, yeroo akkam immoo akkasii ciniintullee hin beektu. Suniifuu diina inni kaa sanayyuu wayya. Kanaaf jaallan ofumaa harcaa hafa malee ABO WBOn jaarmiyaa ulfina qabu, jaarmiyaa guddicha, jaarmiyaa qawwee harkaa qabu, jaarmiyaa gaachana sabaa ta'ee ittisa sabaa ta'ee hojjetu. Kana qeequun immoo ni danda'ama. Arrabsuunis ni danda'ama. Waan barbaadde jechuun ni dandeessa. Sareen hunduttii gaalli suni hinuma xonnoqaa The recording has stopped. Immoo hin hanqatu. Kanaafi jaarmiyaa kana maqaa dhahatanii hoogganoota, qondaalota, miseensota dirreerra jiru maqaa dhahatanii suuraa maxxanfatanii bakka adda addaa ittiin daldaluun yakka guyyaa tokko nama gaafachiisa. Yoo anaan nannaa sana qabaatte qabsoon nuti gaggeessinuu fi daandiin ittiin adeemnu akkaataan ittiin deemnu si jaarmiyaa kana jala masakamii jechuudha, Oromoo gargar hin qoqqoodiin. Yoo si hin taane ta'e immoo jaarmiyaa kana maqaan dhahatiin arrabsuu dandeessa, abaaruu dandeessa, garuu maqaa isaatiin hin This meeting is being recorded. Hankanuma jechuun barbaade. Jaarmiyaa tokkittii kana qabna. Jaarmiyaan tokkittiin sun immoo ka ajajoonni hundumtiyyuu kunoo har'allee dirree keessa irratti hirmaatan. Kan kanarraa hafe eenyuun iyyuu dirreerraa qabatanii har'a jaala kiyya dirreerraa qabattee anatti duuluu hin dandeessu. Anaan qabattee dirreerratti jaala kiyyatti akkan duulu gochuu hin dandeessu. Madaasaa argineerra, wal madeessinee buruqsinee wal keessaa baasneetu warra ciccitu citee walitti hafe. Nama tokko lama qabattee nan burraa kaasuun hin danda'amu jechuudha. Bu'aa inni kun balbalichi cufa. Hojiin immoo kun jaarmichi kana jalatti hiriiri hojjedhu jechuudha. Nama tokko lama qeeqtee, nama tokko lama akkas jaarmiyaa keessaa na baase jettee maqaa waraanaa dhahattee deemtu, waraanni sunis hankees ta'uu hin danda'u, hankees miti, han sabaati. Fedhii nama dhuunfaa guutuu miti kan dirree irratti wareegamaa jiru waraanichi. Hoggana tokko qaba. Seera tokkoon hidha socho'a. Fiingee tokkoon hidha bula. Nama tokko lama qabatanii socho'uun sun ni hafee balballi isaa har'aa kaasee cufa. Barri kun immoo bara milkiiti. Akkasittiin ofumaa fagoo deemtanii wareegama baay'ee kaffaltanii humna keessan, beekumsa keessan, qabeenya keessan itti qisaasaa turtanii callistaniituma burjaatii fi afaan faajjiin baaburicha irraa hin harca'ina, boja baadhaa, irrumatti rarra'a. Isteeshinii isa dhumuu dhumaa sana gahuu yaalaa jechuudha. Nuti isteeshinii dhumaa kan ga'uu hin dandeenye yoo wareegamne qofa. An kanaachi carraan biraa hireen biraa laallannu jiru. Isinis akkas ta'a jechuudha. Akkas ta'a. Jaarmiyaa kana qeeqaa arrabsaa waan barbaaddan jedhaa. Garuu maqaa isaatiin hin daldaliina. Kana mirga isinii hin kenninu. Eessatti iyyuu ni mormina isa kana. Jaarmiyaan tokkichi nuti qabnu, jaarmiyaan kabajaa qabu kuni, jaarmiyaan ulfina qabu kuni, jaarmiyaan akka bartee fi sirna dhablummaa, seera dhablummaa balleessee tasgabbiitiin akkasitti nu baasa jennee akka ijaarranne godinarraa gamtaarraa hanga asii gadi garee gurmuutti ijaaramee jiru kuni hojii isaa akkaataatti saamicha balleessee akkaawuntabiliitiin jiraate immoo hojii hojjetu tolchine irraa kan hafe waan ittiin qeeqamnu tokko iyyuu hin qabnu. Hin qabnu xurii sana. Ofitti amanna. Ofirraatii maatii irraatiidha qabsoo gaggeessine. Baay'ee dubbachuu nama hin gaafatu. Dhiisii ofii hin saamuu jechuu namni. Of deebi'ee of hin hatu jechuudha. Akkamittiin eessaa akkamitti itti dhiignee finneetu jaarmicha jaarmiyaa akkasii goone waraanicha waraana kumaatama goone yoo sanarraa dhabne immoo dabarree beela'uu beeknaa jechuudha. Kophee keenya gugubnee waannee nyaannee akkamitti akka beelofne akkamitti akka madoofne immoo guddaa isaa hin beeku warri akkasittiin nu qeequ kun. Waggoota hamma kana maal hojjenne maal keessa turre akka madaa akkamii qabnaa waan beeku hin qabu. Garuu daqiiqaa tokko dhufee miidiyaa irra bahee nama qeeqee deemuun guddoo haga kanatti salphatti jechuudha. Hagas hin salphatu hojii isaa garuu. Jaallan garii as keessatti hojii hojjetanii jireenya maatii waa hunda itti dhaban. Lafa dhageedhaan immoo boolla kamuu ni seenuu jechuudha. Kanaaf cinnee walitti hafne ka jedhu. Garii gariin immoo yeroo isaa wareeguu miti sakandii tokko nama dubbisuu nu rakko. Garuu qabsoo Oromoo akkas ta'uu qabdi akka isheen ta'uu qabdu jaarmiyaa jala galii nu argisiisi waliin hojjenna. Yoo akkas ta'uu baatte immoo bal'aa gargaari Oromoo. Qubuma namatti qabuu qofaaf immoo yoo jiraattu ta'e dhimma keessatti. Ka odeessummaa odeessa akkuma sin jedhe sareen dutuun dhiistu sareen sarumaaf dutti gaalichi inuma xonnoqa inum deemaa. Fedha ta'uu qaba. Galma ni ga'a. Ni injifata. Shakkiin qabu. Shakkiin qabu. Noo goobanaa lubbuusaa rabbi haaraa matuutii boruu si hiika itti waaruu jedhe. Nu warri dirreerra jirru arguu dhiisuu ni mallaa jechuudha. Lubbuun dhiiraa billiqa. Amma nin jira borga nama hin beeku. Maal jennaan ibiddi keessa hin jira waan ta'eef. Ammoo ibidda keessa jiraadheefis immoo du'uu dhiisuus ni mala. Lubbuun gaafuma guyyaan baate baate waan ta'eef. Garuu warruma boru itti waarutu har'a nu abaara. Abaarsi sun abaarsa yakkaa, abaarsa cubbuu, abaarsa bilisummaa sabaa caalaa gabrummaa sabaa keessatti bu'aa barbaaddatanii akkasiiti jechuudha. Hin argattan. Warri sanaaf deemtan hin argattan. Warri guddaan balaaleffannaan adeemu jireenyaa guddataati. Bakka buufanne jaarmiyaa dhagaggeessa. Gabaabaa wanti ta'u tokko iyyuu hin jiru. Ni hojjeta. Boolla kamuun jireenya isaatti dhiige maatii isaatti facaasee jechuudha. Maal jennaan biyya isaati jaallata, saba isaati jaallata. Saamicha immoo ni balaaleffata, ni jibba, kijiba immoo jaallatu. Kanaaf walitti cina. Gooticha waraana bilisummaa Oromoo dirreerra jiru waliin quunnamee ajaja fudhatee hojjeta. Anatti isa ajajaa jechuudha. Ni ajajaa ni fudhata. Keessa deebi'ee hin gaafatu. Allayyaa bu'ii qabsoo bilisummaa Oromoo bu'aa qaba jennaan jala kiyyaa jedhee keessa deebi'ee illee hin gaafatu. Hayyee dheedha. Kanaafidha hojjetaa jechuudha. Waan inni itti dhabe immoo anumaaf beekaa jechuudha. Warri beekan immoo inuma beekan. Jireenya dhuunfaa immoo jiraachuu hin dadhabe. Ammoo nama tokkee tokkee akkasittiin qabatanii sana jibbite jennaan naa bakka buuse Oromoon bakka buufate qabsaa'ota bakka buufate sana jibbite anaan jaallachuu hin dandeessu anaan jibbite oboo jaallachuu hin dandeessu nuti maatii tokko. Afaan faajjii akkasii dirree irratti gandaan hin dubbatiina. Jaalsa baay'ee dirree irraati hooggana yoo ta'e woboo hoogganaa jechuudha. Baaleen hoogganu, Arsiin hoogganu, Gujiin hoogganu, Booranan hoogganu, woboo hooggana. Woboo zoonii kallattii gara baha kibba bahaarra jiru hoogganaa jechuudha. Akkasuma jaalabdii barbaadde yoo ta'e salaaleen hoogganu, warri jaarsoo warri jiddaan hoogganu. Yookaan cobii yookaan kuyyuun hoogganu. Waraana bilisummaa Oromoo Finfinneetti marsee jirudha hoogganaa jechuudha. Anarraa immoo ajaja fudhata. Akkitti gargar baastanii jiru jechuudha. Balballi isaa cufa. Akkasuma jaallanni zoonii adda addaa irra jiranii bifuma kanaan waraana bilisummaa Oromooti hoogganu malee ganda siin hoogganan. Baay'ee tarkaanfanneerra. Jaallan kunii hadhooftuu hadhaa hedduu dhandhamaniitu Keessa darbanii lafa kana gahan hundi keenya iyyuu jechuudha. Kanaafuu barri 2026 baratti ololtan, baratti bololtan osoo hin taane, baratti hojjettan. Beekumsa keessan, copha sammuu keessaa waan qabdan, haga taate illee taatu, bu'aa qabsoo hanga keessa turiillee nuu buusti yoo ta'e, copha sammuu nuu cobsa. Beekumsa keessan, dafqa keessan, dinagdee waan argattanii, sharfee tokkollee yoo taate, lilmee bitti yoo ta'e, sana nu gargaara. Oromoof immoo WBO irraa eeyyama gaafachuu hin barbaachisuuf, bakka deemtan hundumaatti "Ani Oromoodha, sabni koo rakkoo akkasii qaba" jedha, ambaasaaddara ta'aaf. Sana hunda gochuu hin dandeessa yoo ta'e immoo, hojii dhuunfaa keessanii nagaan hojjedha. Suniyyuu qabsoo galata qabdu sanaaf hojjuu. Kan sanarra darbe garuu diina qabsooti. Sun immoo diinuma inni kaasana waliin gaafa buqqa'u galma ga'a. Kanuman jechuu barbaada. Bara kana bara oduu, bara ololaa, bara waan bolola hunda dhaqaa shira dhiisanii, bara itti diina oton toree tortoree lafa gahaa jiru sana, yeroo isaa as gabaabsinee rakkoo sabni keessa jiru, gidiraa sabni keessa jiru, isa dheerate, isa baay'ate kana yeroo as bunnu, yeroo xiqqeessinu, yeroo bilisummaa dhiyeessinu akka ta'u hojjennu haa ta'u barri kun jechuun barbaada. Egaa nan xiqqeessa jedhee na harkaa bal'atee, dhiifama naa godhaa, na of kalcha. Warri as keessa jirtan warra cichee, warra citee walitti hafe waan taataniif, isin ulfina qabdu. Jaarmiyaa ulfina kana qabu jalatti, gaaddisa goblaa kana jalatti waliin tarkaanfanna. Hin harca'iina. Seexaa godhaa. Dhiiqeffadhaa. Miciraan qabaadhaa. Onnee godhadhaa. Bilisummaan qoosaatti hin dhuftu. Nuti dhiiguuf qophii, du'uuf qophii. Rarraga isinii gara bilisummaatti geessu sanaaf riqicha ta'uuf qophii. Galaanicha bowwaa hamaa keessaa sana irra cehamuu dadhabe lafee keenyaan ijaarree riqicha ta'uuf qophii, nurra tarkaanfadhaa jechuudha. Kana caalaa immoo wanni isinii goonu jiru. Fayyaa ta'a, ulfaadhaa. Barri bara milkii, guyyaan oboo, guyyaa waan hundi qulqullaa'ee, egaa marsaa hedduu kabajaa turreerra. Miilanaa kuni isa gaafa jalqaba isaa guyyaan oboo ittiin labsame marfama hedduu cabsanii keessaa bahan waliin wal fakkaata. Marfama hamaa hedduu cabsinee The keessaa recording has stopped. ni qulqulloofne waan ta'eef. Seenaatu deebi'ee ofiisaa of dalage. Seenaa kana immoo itti fufsiisna. Horii nu qulqulleessina. Qulqulluu qabannee sochoona. Galma keenya ni geenya. Ni injifanna. Injifannoon uummata Oromoof milkaahaa, fayyaa ta'a.